Yaani steppiin hangammaan tanaa deemamu jiru steppiin cuftinuu halola addunyaatti nama geessu. Yoo yaadattan tahee dheengadda gaafan gartee jalqaba waa'ee lola kanaatirraa dubbadhu karaaleen lolli kun itti deemuu danda'u sadii human isiniin je'ee ture. Wallahi subhaanallah sadan sanirraa ka jalqabaa sanirra deemu jiran hanga ammaa. Yaani takhmiinaatan hangaaf san dubbadde san ka sadanirraa tokkoffaa ka duraa sanirra deemu jiran hangammatti. Wanni gari gariitti illee jijjiiramu jechuudha. Kun ammoo akka waan gartee waraanni wahii dhaabbachuuf deemu waraanni wahii ka'uu deemus ni mul'isa. Walaakin ammoo nuti uummanni muslimaa wanni fedhe yoo dhufe addunyaa tana gubbatti rabbii keenya gabbaruurraa ibaadaa keenyatti jabaachuurraa khayrii duraan carraaqqataa turre daran caalchifnee carraaqqatuurraa wanni nu oofu hin jiru jecha. Nama tokkotu jira maqaan isaa Sotomoo Yamaaguuchii jedhaniin maqaa isaa dhageeffadhaa qabadhaa sirriitti seenaa kana. Maqaa isaa Sotomoo Yamaaguuchii jedhaniin. Namni kun subhaanallah dalagaa rabbi miinuma dhageeffadhaa sirriitti. Lammii Jaappaanii inni Sotomoo Yamaaguuchii kun lammii Jaappaanii hojii wahiitii fi inni dhaloota gartee jireenyi isaa biyyi inni jiraatu Nagaasaakiidha. Walaakin ammoo hojiidhaaf Hirooshimaatti ergame. Hirooshimaatti ergamee dalagaa silaa dhaqeef san dalaguudhaaf ganamaan kara hojiitti bobba'e. Ganama yeroo inni bakka hojiidhaa dhaqee akkuma inni bakka hojii dhaqetti, by the way, boombiin Ameerikaan amma dura darbite, boombiin niwukilaaraa ka Ameerikaan darbite san Hiroshima irratti mujrimummaa isiitirraa kan ka'e Ameerikaan tun hangam akkasii mujrima taate wanni itti beektuun ganama yeroo namni hundi hojiitti deemu eeggattee darbite. Qabadhu. Ganama yeroo namni hundi hojiitti deemu, yeroo barattoonni hundi gabbahanii barnootatti deeman, akka nam tokko mana keessa jiraateef illee nagee hin baane jecha. Akka namuu yeroo takkatti dhabamsiifamuu danda'utti ganama yeroo namni gartee hojiitti deemu almost akka lakkoofsa biyyoota faranjiif biyya arabaatitti sa'a 8 fi cinaa jala, 8:15 waan akkanaa kanarratti, akka lakkoofsa Itoophiyaatti immoo sa'a 2 ka ganamaa san jecha. Ganama yeroo san hogga inni bakka hojiidhaa dhaqe Hirooshimaatti dalagan dalaga je'ee ifa wahii arge, rifatee yeroo inni ifa san gara galee ilaalu achi booda waa takka yaadatu gaggabee beeyfate. Yeroo inni gaggabarraa ol ka'u isa cinaa namni jiru hundi daaraa tahee jira, dhumee jira namni hundi, nam tokko namni hafe hin jiru. Isaa fi nama muraasa namni lubbuudhaan jiru. Inni gaa bakka boombiin the little boy yaansa, little boy yaaniin beekta maqaa isii, mucaa xiqqaa jechuudha, mucaa xiqqaa the little boy yaaniitiiti maqaa isiitillee moggaasan jecha. Boombii silaa Ameerikaan jalqaba Hiroshima irratti darbite san bakka little boy itti darbame san irraa kiiloomeetira 3 hin gahu jaawwan inni fagaatu namticha kun jecha, Sitomoo Yamaguchi kun jecha. San booda Yamaguchiin kun akkam tahee waan kana ni argee. Maal argee? Boombii darbamee ifa ife kana argeetiti fuulli isaa yeroo if laalu harki isaa, fuulli isaa hundi coraan irra hin jiru. Coraan bilchaatee jira akka jirutti, ibiddi gartee coraa guutuurraa fuudhee jira. Lubbuudhaan ammoo hafee jira. Ka'eetiti gama toora san waan jiruutti deema jedhee yeroo ka'ee deemu lakkuma deemuun bakki inni dhaqu hundi bakka barbadaa'e ta'uu arge خلاص. Isa duraa isa duuba wannummaan toora san jiru, Hirooshimaa keessa jiru, toora san jiru jecha, kiiloomeetirootatti hadaara wayita ta'uudha arge. Namni hundi du'ee jira. Firraa boodarra maal godhe namni kuni? Ganduma kiyya Nagaasaakii dhaqee tan achitti wal'aanamaa je'ee osoo deemuu bahara wahiititti dhufe, wanta laga wahiititti, laga ciisutti. Laga kana biran dabra jee hogga dhufu lagni akka jirutti reefkaan guutamee jira. Maaliif jennaan namni gubateetiti owwi nama kana finiinseetiti, owwi gartee niikularaa san nama kana finiinseetiti ummanni finiina san qabbaneeffatuudhaaf bishaanitti dhufan. Bishaan sun ammoo bishaan asiidawee jiru akka jirutti jecha. Bishaan gartee niikularri dhahee badee jiru jecha. Bishaan qofaa miti, baay'ee biyyeen bakka saniitu biyyummaadhaaf hin taatu san booda yoo niikularri bakka takka dhahe. Akkasitti dhufee uummata dudu'ee kana jidduudhaan dabree Nagaasaakii dhaqee borumtaa ganama yeroo gartee maanta Nagaasaakii dhaqee borumtaa ganama gama bakka hojiisatti bobba'ee galgala kana gartee wallaansaa hanqa takka argatee. Nama dalagaa jabeessu namni kun. Uummanni Jaappaan xabiyaatti dalagaa tana jaalatanii nama dalagaa jabeessu. Ganamaan bakka hojiitti bobba'e. Qaamni isaa qaamaa miti akka jirutti gartee coraan irraa ka'ee jira. Akkasuma wajjinuu ka'eet isaan bira dhaqee, warra dalagaa san bira dhaqee, jara keenyaa kalee isa bara Hirooshimaa dhaqee tan akkana akkana ta'ee turee waan dhaqee jecha. Namichi inni dalagaa bira dalagu san maaf turtee dhuftee jennaan, bara akkana bara kalee bara Hirooshimaa dhaqee tan yeroo san gaa silkiidhaa fi maal maal akka ammaa kanatti lafa hin guunne. Hirooshimaa bar ganda isin ergitan san dhaqeetan bakka hojiidhaa san akkana boombiin guddoon takka nu dhootee addunyaan guutuun dhumtee nam takka illee isaa amanuu dide. Isa kun maal haasawa jedhanii ajaa'ibuu turan namuutu. Maaliif jennaan hin fakkaatu sammuu namaa keessatti boombiin takkittiin darbamtee nama dila san fixuun nama kuma bar bakka takkatti bar nama 120,000 jala fixxe jaan. Si galee nama 120,000 namni isin fixxe yeroo takkatti. Yani waan gartee silaa ilma namaan hambifne wanni isaan dalaganii rabbi jazaa isaanii haa kafaluu fi nama san dalages nama wanta jees. So Tsutomu Yamaguchiin kun dhufee itti himu jira hojjechiisaa isaa kana jecha. Hojjechiisaan isaa kun amanuu dide isaanumaa kana dhaabbatee haasa'u ifni lammaffaa tokko dhufee jecha. Nagaasaakiin guyyaa lammaffaa dhawamte isiin guyyaa itti aanu dhawamte. Ifni lammaffaadha dhufee lafa guute. Tsutomu Yamaguchiin kun yeroo lama boombii niwukularaatiin dhawame san booda bakka wal'aansaa dhaqe boombiin lammeen niwukularaa addunyaa irratti hanga har'aa darbame gurguddaan lachuutu isa harkate jechuudha. Mana wal'aansaa dhaqe wal'aanamee wal'aansi isaa hedduu ulfaataa ture maaliif jennaan wanni biraatilleen dhumee dhumu maal jaaniin gartee cararii baanan san gartee carariin silaa wantarraa isa dhihe sun niwukulararraa isa dhihe sun wanta gartee yuraaniyemaa sun dafeetitti gartee wanneechuu dide jecha isa gallakkisuu dide. Dhukkuba hedduutti fidee boodarra namni sun rabbi lubbuu isaa hambise. Niwukulara boombii niwukulara addunyaa irratti darbamte lammeeniinuu dhawameetitti rabbi lubbuu isaa hambise. Maaliin jechuu barbaadere? Namni kun nan hafaa yaadeetii miti hafuus filateetii miti rabbi ka isa hambise jecha. Yoo rabbi subhaanahu wa ta'ala duniyaa tanarra umriin tantee dheertuudha nuun je'e nam tokko umrii keenyas gabaabsuu hin danda'u tana jala sararaatuma beeka. Nam tokko osooniif gartee dhugumatti yaqiina rabbii guddaadhaa qabaate qul lan yusiibanaa illaa maa kataba Allahu lanaa jechuu san gartee dhugumatti qalbii isaa keessatti gad sabachiifatee si gale qalbiin isaatillee tasgabbii argatti. Amma namni hedduun baaragaa jira amma akka waan gartee bakka yoo lolli kee gartee dhumuu keenya akkas ta'uu keenya akkana ta'uu keenya waa takka wanni dhumtu hin jirtu yoo rabbi duraan si katabee jiraate numa dhumta. Yoo rabbi sitti hin katabiin ammoo waa takka wanni taatu hin jiru jecha waraanni barbaade ka'us rabbiin sitti katabuudha malee gartee si galaafatu rabbiin si katabuudha baannaan waa takka wanni taatu hin jiru akkas beeki jecha. So kanaaf namni mu'minaa namni rabbitti amanee jiru kuma rabbi gartee dhumarratti bar وعلى الله فليتوكل المؤمنون ja'a bar namni dhugumatti rabbi dhugoomsee jiru rabbi irratti haa hirkatuu je'e jecha. Kanaaf dubbiin tana fakkaatti. Amma waraannis xiqqishoo gartee wanni akkinan shakkaa ture adeemsa duraa san irratti gartee wanni tun osuma deemtu babal'attee wahii biyya Middle Eastii kana guutuu wal geessii waan jedhuun sodaadhee ture wanni sanis akka waan gartee balballi isaa banameef fakkaata. Walaakin sunis yaqiinaa miti amma gartee akka waan dhoyiteetis dhaabuu deemtuutis numa fakkaatti. Lammeenuu balballi isaa banaadha egaa rabbi khayrii haa godhume rabbumti gartee waan ummata muslimaatiif khayrii qabu rabbi nu haa dhageessisu waan ummata muslimaatiif khayrii qabu rabbi nu haa agarsiisu isiniin jenna insha Allahu ta'ala. Kanaaf jara keenya Puutiinis akkasuma ture laa Puutiin niwukularaa wajjin wal agarre lakki. Puutiin waraana keessatti dhalate yoo ta'e dhugaadha yeroo waraanaa keessa dhalate inni walaakin ammoo niwukularaa wajjin waluun agarre inni niwukulara isaa warra niwukulara oomishu eessa niwukulara irra darbuu quban qaban. Kanaaf jara keenya dhaggeeffadha. Wanni nuti nu yaachisuu qabu rabbii keenya bira akkamitti dheeyinaa qofa haa ta'u. Ammaa fi miti bara fuuluma duraaf hin baana rabbii keenya bira akkamitti dheeyina. Rabbi bira gaafa dheyne waan irraa gaafatamnu haa qopheeffannu. Waan achirraa hafe immoo waa takka umriin nu dheeratee umriin nu gabaabbatee waan akkasii nama yaachisu hin qabu jecha isinii gale. Ammas lammaffaa dhaamsa biraa tokkoon dabarfachuu barbaadu obboleessa kiyya obboleettii tiyya. Rabbi subhaanahu wa ta'ala nama haqa dubbatee haqaan milkaa'e rabbi nu haa taasisu. Wannan dabarfachuu barbaadu obboleeyyan kiyya nuti arra akkan nasiihaa walii dhaamna teenye abaluu haa ta'u bannuu abaluu keenya gama rabbii haa deebinuu jennee akkan nasiihaa walii dhaamna. Hamaa dalageef hatola dalagee jidduu wal goggorfanneetiti kararra wal deeffanna. Nama wahiitu jira nama osoo addunyaa tana guutuu qabaatee shuf osoo addunyaa tana guutuu kaashitti farkaa qabaatee kaashitti farkaa qabaatee gartee qabeenya addunyaa kana guutuu si gale qabeenya addunyaa kana guutuu yoo namni isa gaafate gartee hoottuuti daqiiqaa 15 ha addunyaarraa kanan sii kannaa qabeenya kee kana naa kanne osoo namni je'eeni wallahi wallahi kaashitti baasee nama kannuuftu jira jecha sunis warra qabrii jiru jecha warri qabrii jiru carraa ati arraan tana tawbaadha carraa tawbaadha guddaa kana carraa arra anaa fi atiin kun dantaa dhabne kana carraa arra anaaf atiin kun farkaa qabnu kana agartee za'aa barbaannetti tawbachuu dandeenyu kana warri wanta warri gartee qabrii keessaa carraa kana dhabeetiti si gale carraa kana dhabaniititi achi keessa taa'anii gaabbaa jiranii beeki. Si galee rabbi irji'uun jaanii miti hogga dura du'anuu bar yaa rabbi kiyya na deebisi la'allii a'malu saalihan jaanii bar gama duniyatti na deebisiisisi duniyatti as deebi'ee tan gartee waan gaarii hojjetadha. Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa dhugaa jirtutti hima innahaa kalimatun huwa qaa'iluha jecha tamma jettu kun si galee namni carraa duraan duniyaa gubbatti isaa kenname osoo hin fayyadamin dhufee bakka tana gahe numa ja'a jechattii tana gartee namni akka kee kanarra jiru akkati jettu kana jechuun numa ja'aa jedheen rabbiin subhaanahu wa ta'aala itti hima jecha. Inni ja'aa isaati ni ja'a jechattii tana yaani hafarraan qabu jechuudhaafi walaakin ammoo haqiiqan duniyaarra deebi'uu wanni ja'amu achi boodan jiru jecha. Kanarraa wanni hubannu carraadha. Har'a wanni nuti qabnu kuni carraa namni hedduun tokko namni biliyoonni meeqan argatini namni qabrii keessa ciisu akka jirutti carraa kana dhabee jira beeki nama gaarii fi nama hamaa jidduu carraa anaaf ati irra qabnu hin baanne carraa anaaf ati irra jiraataa jirru kana hin baanne kanaaf carraa kanatti haa fayyadamnu gama rabbii keenyaa haa deebinu tawbaa haa heddummeessinu lal rabbii subhaanahu wa ta'aala wamaa khalaqtu al-jinna wal insa illaa liya'buduun je information addunyaa kanaa beekuun bareeduma addunyaan karam deemaa jirti eenyutu boombiin dhehee eenyutu dhagaan dhehee addaa beekaa deemuun gaaruma jiruun teenya garuu achi gubbaa gadi hin dhaabbattu beeki jiruun nama muslimaa boombii meeqat darbamee fi eenyu boombii darbee gubbaa gadi hin dhaabbattu maaliif jennaan tun kaayyoo teenya illee miti waan addunyaa gubbaa dhufneef illee miti jecha wanni addunyaa gubbaa dhufneef qulqulluu fi qulqulluu takkittiidha sun wamaa khalaqtu ljinna wal insa illaa liya'buduun cibaadaaf dhufne jecha namni cibaadaadhaaf dhufe immoo akka dhufneef sana haa goggodhannu jecha akka dhufneef sana haa goggodhannu sii galee ki dhufneef rabbi gabbaru akka immoo nuti immatti jirru akka dhufneef sanii miti teenyeetuma informationuma kana gara gaggalchuudhaa fi polotikuma kana haasa'uudhaa fi kanuma walii gad gartee minnaa guudalagaa godhanne jecha amma kun ammoo akka nama muslimaa irraa barbaachisuu miti sodaa tokko jira ammaa sodaa gurguddaa gartee wannaa tokko Ameerikaa yoo barbaadde akkana taate akkas ta'e Ameerikaan barbaaduu miti yoo yeroo tiriliyoona takka barbaadde lan yusiibanaa illaa maa kataba Allaahu lanaa waan rabbiin tokkichi nuu katabee ala wallaahi namni tokkichi waa takka nutti fiduu hin danda'u namni tokko waa takka nu godhuu hin danda'u Ameerikaan akkana goote rabbi katabe sanis dhume khalas rabbitu katabeef goote malee dandeesseef hin goone isiin mataan siitu jecha kanaaf waan gartee rabbi irratti hirkatu ja'an kana namni hedduun ammoo hooggan taa'ee ilaalu an addunyuma tana baaraguu fi addunyuma tana sodaatuudhaa fi maarree jechuu malee rabbi sodaachuudhaa fi qadara hunda rabbi harkatti deebisuun tun xiqqoo baraanii fagaatti fakkaatti hadaraa jara keenya bakka tanatti akka nyaadhabne nam tokkollee waa takka illee godhuu hin danda'u kan waa nama godhu kan waa namaa godhu kan nama jiraachisu kan nama jeesu kan nama dhabamsiisu kan nama argamsiisu rabbii tokkicha malee niwukularaa miti rabbii tokkicha malee meeshaa waraanatii miti jecha san akkasitti jala sararaati beekaa jala sararree habeeynu hundi keenyaahu maaliif jennaan namni muslimaa kijiba lafa deemu hunda ajandaa guddoo gartee jiruusaa guutuu irratti jiraatu godhatee hin deemuun jecha kijibaan wanni amma deemaa jiru kunis biduuni adnaa shakkin kijiba kijibatu deemaa jira luka baasee jecha isinii gale baaxilatu deemaa jira hundi gartee faayidaa polotikaa ifii barbaaddata hundinuu gartee ikonoomii fi guddifata kanumaaf olii gad fiigaa jira jecha warra immoo kijiba dila deemu kana keessatti haqa ifii falmatuudhaaf lafa ifii hambifatuudhaaf muqaddasaata islaamaa tiisuudhaaf lubbuu fi gabbaraa jiran immoo rabbi subhaanahu wa ta'aala ni arga laffaatii isaanii ni arga laffaatii isaanii rabbi isaanirraa haqee balu رب العزة والجلال ور إسان كيسا dhumanis gartee shahiidee keessatti isaan haa lakkaa'u warra isaan keessaa lubbuudhaan jiranis rabbi isaan haa tiisu tumsa rabbi isaaniif haa ta'u kana wanni jennu obboleeyyan kiyya kana wanni jiru obboleeyyan lal amma lal waan takkatu jira jara keenya waan takkatu jira wanni jiru maal seetan yaa amiin allahumma amiin amiin allahumma amiin amiin allahumma amiin amiin allahumma amiin akkasi namuutu gartee waajiba irra jiru bahatu amma namni waan na kofalchiisu akkasinitti himu namni hedduun tokko amma akka gartee qaallichi gaafa kaan bar sheekatti dhufee jiran bar dhageessanii jirtan seenaa tan nama wahiitu sheekatti dhufee jiran Sa isin maaluma akkuma ammaan tana gartee namni gariin komantii irra goggodhatu gartee takka ammoo barreeffama garii irratti Facebook irra post godhu kana. Sa isin maaluma as teessanii kitaaba amata meeqaa haasoytan jeen. Amma namni gariin akkasii bara. Dhufeetiti isin kitaabuma haasawaa ooltan, isin maarruma haasawaa ooltan, addunyaan kuttee siin jee. Ati eessa jirta ree? Laa kuttee warra kutee wajjin hin kunne. Laa kitaaba banii aadam qara'u jiran gartee kitaaba rabbitti nama geessu san teessee hin baranne. Maal keessa jirtaati? Yoo ci deebitee ilaalte beeki ifiifuu laa barnoota addunyaan qabu, laa barnoota aakhiraan qabu, laa duniyaa walaa aakhiraa banaan san khasira duniyaa wal aakhiraa daalika huwal khusraan mubiin jee bar. Rabbiin hogga dubbatu bar. Warri gartee duniyaa irraa dalagatee hin qabne aakhira irraa dalagatee hin qabne kun khasira duniyaa wal aakhiraa jee bar. Duniyaa fi aakhira illee hoongawee jee namni kun. Daalika huwal khusraanul mubiin. Khasaaraan dhugaa, deegni dhugaa deega akkasii sani jeela. Deega duniyaa aakhiraa dhaban san. Namni gariin amma asuma taa'eetitti waan dhaqee bara Gazza keessaa lolaa jiru fakkaataa bara barreeffamni isaatii fi haasawni isaatis. Haqiiqatti immoo gad deebitee gaafa laalte ibaadaa isaa kan Rabbiin dirqama isarra kaa'erraa ilhaa'a ta'eetiti ibaadaa sanirraa if dageetiti laa obboleeyyan isaa kana gargaaraan jiru laa waa takka buusaafii hin jiru takkitti immoo oduma odeessaa jira jecha. Oduu qofa Rabbi nu kalaqne, Rabbiin gaafa nu kalaqu ibaadaaf nu kalaqe. Akkitti obboleeyyan keenya nasarruun guddaan tokkommaas if tolchuu ni beeka. Nuti asirraa if tolchuun keenya, nuti asirraa Rabbii keenya sodaachuun keenya, hamtuu irraa fagaachuun keenya, waan gaarii dalaguun keenya maaliif nu fayyada jettee gaafa deebitee laalte, gaafa deebitee if laalte, tokkoffaa Rabbiin subhaanahu wa ta'aala inna Allaha laa yughayyiru maa biqawmin hattaa yughayyiru maa bi'anfusihim ja'a. Rabbiin ummata tokko waan isaan ifii itti jiran sirreeffatan malee akka isaan keessa jiran san isaaniin sirreessu ja'a. Ummanni Gazzaa waggaa dheeraa ibaadadhaan qophaa'e. Ummanni Gazzaa waggaa dheeraa hisaarri irra gattaa'ee bar qoqqobbii jabaa irra kaayanii akka isaan nyaata hin nyaanne, akka isaan dhugaatii hin dhuyne, akka isaan biyya isaanii keessatti hin bashannanne, akka isaan jiruu banii aadam hin jiraanne godhan biyya isaanii san keessatti. Kanaaf ummanni Gazzaa gaafasuu qophaawaa ture jecha waggaa dheeraa qophaawaa ture ummanni Gazzaa. Waggaa dheeraa if qopheessaa ture. Waraana amma deemaa jiru kanaaf imaaniyyan if qopheessaniiti. Humna xiqqishaa qabaniin gartee waan danda'aniin meeshaa qopheeffataniiti. Gabaabumatti jarri kurfaayeeti itti seene jecha. Gama imaanatiin gama maalitiin namni Qur'aana haffazuu ture waan biraa dhiise. Anaaf ati immoo kaleessa gaafa dachiin rabbii nagayaa gaafa lolli kun hin eegalaminis oduma odeessu jirra olumaa gayyaanee. Arras oduma san odeessu jirra olii gayyaanee. Waa takka wanni nuti gartee rabbiin kana narraa barbaadaa rabbiin kana narraa jaallataa jennee if jijjiiruudhaaf dalayne hin jiru. Sii galee? Uummata Gazzaa bira yoo dhufte silaa akka iimaana isaaniitiin silaa akka Ramadaana dheengadda isaan dabarsaniitiin Ramadaana san duraatiin jarri uummata nassaramu ture silaa. Akka dalagaa isaaniitiin baanaa beeki. Ammoo akka dalagaa keenyaati akka hammeenya keenyaati obboleeyyan keenya kan nu cinaadha ajjeefamu nuti asii gartee danta dhabaaf gartee haraamiin akka barbaanne tahaa jirra jecha. Kanaaf namuutuu gartee kullu nafsin bimaa kasabat rahiinah jaa Rabbi subhaanahu wa ta'aala lubbuun cuftinuu gaafa qiyaamaan dhufte waan ifii carraaqqattee waan ifii hojjetteen gaafatamuudhaaf jiraatti qabamuudhaaf jiraatti jaa. Wanni itti qabamnu qabamiinsi keenya waan ifii hojjenneeni waan ifii hojjennu san tolfataa haa deemnu jechuu barbaadeeti. Akkamitti ibaadaa qofaan bilisooman akkitti ibaadaa qofaan bilisooman ibaadaa santu ittichi nama geessala. Si galee ibaadaa bar wallaalli nama keenyaa bar as gahee bar wallaalli nama keenyaa bakka tana gahe. Ibaadaadha jechuun cufa waan rabbi gammachiisuudhaaf dalagamuutiidha. Namni qalbiin isaa hin xaliilomin amma namni gariin dubbii Iiraan tana olii gad fuudhee afarsa. Wallaahi rabbitti kakadhee an. Rabbitti kakadhee rabbiin tamkiina waliigalaa isaaniif kennuun taa'u bi'iznillah. Maaliif iji namni aqiidaa faasidaan deemu, aqiidaa baaxilaan deemu, aqiidaa kufriyyaadhaan deemu, aqiidaa kufrii Qur'aanni rabbii irruudhatti amanu, saxaaban rasuulaa dilli sun si galee kaafiratti amanu, yaa'ni ergamaa rabbii gawwatti fixanii bar gawwa godhan ergamaa rabbii jecha. Saxaaban dilli sun yoo kaafira taate nama kaafiraa wajjin oolu tahee rasuulli rabbii ifumaaf deebisee si galee المرء على دين خليله فلينظر احدكم من يخالل جاء ابو بكر الصديق يو صاحبك كسي ودته عمر صاحبك كسي ودته عمري في ابو بكر كجري جانت كافرته دبين بدي بر خلاص سيجلي خناف امه رسول ربي خجب سيسو امه ربي قدا خجب سيسو osoo aqiidaan xaliilchi waraanaa miti yoo waan fedhe lolaa oolanis tamkiina waliigala rabbi isaaniif hin kennu. Isinii galee takhabbuxa gartee akka ammaan tana gartee addunyaan keessa jirtu kana tanumatti achi deemuudha ta'an isaanis jecha hanga gartee aqiidaa isaanii rabbi sirreessuufitti. Kanaaf wanni jennu amma Cibaadaan maal nama fayyaddi? Warra akkana ja'uu kana warri dilii isaaniitiin ummata Falastiin, ummata Gazaa ficcisiisaa jiru jecha. Biyya namaa taa'eetiti cibaadaan maal maal taati? Cibaadaan qofti dhuftee loltiyya. Dilii teeti adeeroo, dilii kiyya. Ka ummata Gazaa akkanatti daaraa godhaa jiru jecha. Waan ati as teessee rabbi irratti waan isin ajaa'ibu tokko isinitti himan. Wallaalaan amma as taa'ee akkana godhatu kun ummata Gazaa bira dhaqiititi ummatuma Gazaa san laalime. Ummatuma Gazaa kaatirraa hin dubbataa jireetu san deemiti ilaali. Waraana hamaa san keessa taa'ee murruqii gartee ati agartee san gartee dhabamiinsa akkasii san keessa taa'eetiti lan yusiibanaa illaa maa kataba Allahu lanaa jee rabbitti amanee cibaadaa isaa godhata. Maaliif jennaan caalima sun ummanni. Ummata akka mujtamaatti akka hawaasatti haadholiin isaanii haadholii waa baratte, haadholii waa beeytu. Illaanuu rabbiin gaafa fitnaa namatti fidu fitnaa kana keessa nama fatanuuf nama qorachuudhaaf rabbi namatti fidaatiti rabbi galatoomfadha jechuu irratti guddate. Humma hayyimii waa tokko hin beekne waan rabbiitirraa yeroo rabbiin obboleeyyan isaa kan muslimaa fatanaa itti fide maal ja'asi rabbiin isaanuu rabbiif akkana godhanii ibaadaan maal namaa gooti yoo qawween cinaan jiraanne maal qawwuma sanuu wanni fidu ibaada. Rabbitti ikhlaasaan cituun rabbii ifii tartiiban beekuun akka rabbiin subhaanahu wa ta'aala tamkiina namaa kan nu godhu. Ummata Gazaa laalame amma dheengadda viidiyoo takka laalaa ture. Viidiyoo laale sana irratti wallaahi nin ajaa'ibe ilma namaa. Nama tokko nama dhuunfaadhaa tokko qabadhu, nama dhuunfaa tokko dhaggeeffadha sirriitti. Mucaa dardaraatii bara kilaash fudhatee deemu jira. Si galee kilaash fudhatee isaa deemu qabadha. Kilaash fudhatee isaa deemu taankiidhaan wal afaan dhufan. Viidiyoo sana agartan na fakkaate hedduun keessan. Taankiidhaan wajjin wal afaan dhufanii wallaahi fuullee taankiidhaa dhaabbateeti balbala taankiidhaa banuudhaaf olii gaffi fiigee ani ni ajaa'ibeen. Ni ajaa'ibe. Hay nama tokko nama dhuunfaa dargaggeessa xiqqaa tokko balbala taankiidhaa yuthabbitu Allahu alladhiina aamanu jechuun sanii qabadhu. Sun namtichi iimaanan guddatee beeka. Sun namtichi qur'aanan dheengeeme haadha abbaan isaa qur'aana irratti isa guddisan. Ni beeka akka rabbiin subhaanahu wa ta'aala isa nassaruu taa'u du'us shahiidee akka ta'e if beeka. Khalas du'atti argaa du'atti achi deemaa jira beeka. Ni beeka taankiin tun waan ifirraa ittistu meeshaa kumaatama ifirraa qabdii ni beeka. Gariin taankii isaan itti maxxananii kun meerkaabaa fadhaa beeka. Taankii addunyaa tana gubbaa ni jirti jedhamtu jecha. Kana dura dhaabbateeti si galee kana dura dhaabbateeti waraana isaa gaggeesse jecha. Maalirraahi iimaana gadi fagaaterra irratti guddifame khalas. Irratti guddifame shahiidummaa irratti guddate. Iimaanni waan akkanaa kana dalagaayye. Iimaanni kilaash tokkichaani kilaash gartee qarshii Itoophiyaadhaa 100,000 bitamu kanaani waan doolaara 5 miliyoona 6 miliyoona tolfamu meerkaabaa gurguddaa dura si dhaaba jecha kilaash tokkicha. Kilaash yoo doolaara deebiste doolaara 1000 hin taane kilaashii doolaara 800 doolaara 700 qabatteetiti meerkaabaa doolaara 6 miliyoona fi 5 miliyoona dura dhaabbatte dhaqxe itti dhahaa bara dhaqee itti dhahaa bara argu jiranii beek jirri dura fiigan firraa. Taankii isaanii kaafatanii dura fiigan lubbuudha. Si galee kilaashiidhaan taankii baqachiise. Iimaanni san fida iimaanni. Iimaanni nama 3000 hiini nama 200,000 afoo si dhaaba jecha iimaanni. Rabbi gabbaruun cibaadaa qabaatuun hagas takka onnee tantee jabeeysaa jecha. Kanaaf wanni gartee cibaadaa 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 jaamuuf. Si galee kana insha Allahu ta'ala nama gartee kanaafillee qophaa'ee gartee shahiidummallee rabbi kadhatee rabbillee isa uffaqe rabbi nu haa godhu. Ijoollummaa irraa eegalee wanniin an ummaan tiyyallee naa kadhataa turte shahiidummaa malee ciisanii du'uu rabbi sirraa haa qabu naan jette anillee tanan rabbi kadhadha. Rabbi shahiidummaa nu haa waffaqu hunda keenyaa shahiidummallee shahiidummaa haqaa san isii qulqulluu san gartee isii gartee diina rabbiitii wajjin wal afaan dhaabbatanii jecha rabbii subhaanahu wa ta'aala ol qabuudha jecha wareegaman san san rabbi nu haa waffaqu san rabbi nu haa badhaasu nama saniin milkaa'e rabbi nu haa taasisu. Kana obboleeyyan kiyya wanni jiru rabbi jazaa hunda isaaniitiif haa kafalu warra gaggaarii gartee waan dalagaa gaggaarii kana dalagaa jiru leencota dhiirota Fakkeenya godhachuu yoo barbaaddan zaman ammaa kana keessatti warra akkasitti wareegame san fakkeenya haa godhatu dargaggeessi keenya. Warra akkasitti gartee karaa rabbiitii irratti qabsaawaa karaa rabbiitii irratti dhume san dargaggeessi ammaa isaan san fakkeenya godhatullee waa takka wanni hammaatu hin jiru jecha. Maaliif jennaan aboo rabbi sodaadhu yaa akhi yaa akhi billaahi alayk rabbi jecha if kennitee akkasitti itti cittee waan akkasii san dalagaatiti maal jedhanii rabbi kadhatan beektaa jarri sun. Wallaahi gaaf tokko viidiyoo jalqaba gartee gaafa waraanatti seenanii san argeetan fittan qaanfadhe yaa akhi. Yaa akhi dargaggeessa muslimaatiif hin jechuuf itti qaanfatte yaa akhi isa alfatta wallaahi. Maal jedhan beektaa akkasi qabsaawaa akkasi karaa rabbii irratti cichanii wanta jecha waan san hunda islaamummaadhaaf hojjetaatiti du'aa'iin isaanii yaa rabbii keenya اللهم استعملنا ولا تستبدلنا جان. شوف اللهم استعملنا ولا تستبدلنا يا ربي خينيا أمة أتي خراخا كي ترتي قرتي ببافتين وتاسسي ولا تستبدلنا ننججير سيني يعني يجون أمة قرتي ججير مين أمني برا قرتي بكساني بو إيمتي أمة إسانم تقرتي نسري خان كيفي دي أمة إسانم تخراخا كي ترتي أبساوير نتاسسي جاني ربي خلتن يا أخي وان سبرجر هند خنتي بر ونيتي أبدك أهالي لبوتيتي لبوتن تخنتي هركرت دي مجرتا بر أكدو أور أديمتو يكين بيتا بيخي في التيم تجرتا خلاص نن دعاء في التيم تدي ما جرتا وقديمتو خان أكسما وجين دلقا ساني أبدتشو لي سنيتي اللهم استعملنا ولا تستبدلنا جان يا ربي خينيا نما خراخا كي ترتسي يتش الراكي التيميل كاونو تاسسي ورا نمني برا بكساني بو إنو تاسسي نجاني كرتن جتش خانا ون نجرو بلينكيا نتلين قرتي إفكوب أي سورة قبنا qopheessuudha qabna. Maaliif qopheessina jennaan rabbii keenya qunnamuudhaaf sii galee yaa ayyuha al-insaanu innaka kaadixun ilaa rabbika kadxan famulaaqiihi ja'a rabbiin subhaanahu wa ta'aala. Jara keenya wanni rabbiin qur'aana keessatti yeroo dhibbata kan nu dinniinaa ture qophaawaa fi jee rabbiin nu dinniinaa ture rabbii keeysaniin wal qunnamuudhaaf jiraattaniitii guyyaa saniif guyyaa rabbii wajjin wal agartan saniif qophaawaadhaa jee rabbiin nutti hima jecha. رسول ربي تلي صلى الله عليه وسلم قبرتشمتي تقول لين تاني ربي إسا دور أبتي تك تك ربي إساتين حساب ممليجا صلى الله عليه وسلم نتس هندي خينياه ربي خينيا ربي خينيا دور أبني تك تكان حساب مدافتين يا جتشو حساب بي قرتي ربي دور حساب مداتين يسن أما نتها قبوينو قبليان خينيا ورا غزة ربي ساني فاتمسو تمس إساء قرتي تخ إساء ربي إسان قرتي تنابش الننسيسو دين إسانيتي في دين خين خولي قلا إسرائيل ربي دارا إسي هاجر أبما ربي إسي هاجر أمة مسلمة خرافي جوخنا اللي ربي هاخاسو قرقدا إساني متولي إساني خوان إسلاما في انتول دل يقول لي قرتي ربي سبحانه وتعالى أكوان إسلاما تولو دل قلت ربي سهديبسو خوان إسلاما في طولون دلقت اللي إف بيخي باطلة دلقا جروس ربي قرتي باطلة سن إسا أقرسيسي الرئيس هديبسو خنا وني نتي دعائي قونو خنا يتش ونجرو بارك الله فيكم. قرينا ما أنا أقول إنه الجسم مال بيتني أنت ربي تنا سوا أسلفيتي إني تإسرائيلي في تمارنا هاسوي نانجا تريسن سن إن شاء الله تعالى ربي درا قافة وأن ترى قافة تمتقدا وأن متى خيتي جتشا وأن عبادة خيتي سيكله إسرائيلي في إيران التليسي خسياتي سوق وبليان خنجي ورا غزاتي ورا غزاتي جيفا ماجرو ورا غزاتي الماجرو سنيتشا إسرائيلي في إيران ولا أفو فنيسان ربي ساني فلافس ولا دقو غني لفرة ولا ترور سني سالة ربي سانا كي أنتو اللي أسمى جنو ولا ترور سني قرتي هنكن كجعلنتي واتك وندور رب ننجرو خنا تنتا متى سانيتي كس إن شاء الله تعالى قال ونجرو إن شاء الله ربي قرتي خيرين وهذا بتشيسو خيرين وهذا ليسسو ترى نجاب بلينكية بارك الله فيكم وأحسن الله إليكم بكرة دي ما جروجه نجاها الناترة يروبرات تقرتي بل إنا ولتي دي بنا أكسي. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.